Mutuman nano Oromia Caaseffamnim Haaraa Anafi Ganda Aka Hojira Oru Tibana Murtesu Biksunisa Nibekama Kesuma Tajajla Anaratti Kenema Jurum Garagandati Hawasati Aka Gadibu Taun Tono Fiordofi Hoji Karorafi Kalati Motumafis Halamije Suradarbe Kenasiata Hawas Chaf Kenun Komi Bulchinsa Garin Welkabatem Ogotit Eraf Hawasabra Kaatrem Kabataman Nifuran Koranan Dra Chasicha Nimirkanesa Akabiro Barnota Oromiatis Wajri Anarajrum Garagandati gadi akasiku kantas famefi wajri barnota ganda ak jiratus akasma hojira kan olim bat ina ganduta oromia walin walkabatim rakore turan hikuda fi jedan hoganan biro barnota oromia Dr. Tola Barison FBC walin turmat taisanin asan biro barnota garatukun gudada garatukun baye dera daichan dera hojennu biro ninjira godin ninjira ana ninjira gandi ninjira Wanti kun caasan keenya bal'aan manni barumsaa gandarra kan jiru yoo ta'e ganda tokko keessa ijoolleen jiran kun ganda san keessatti dhaabbileen barnootaa hangam babal'ate. Ganda san keessatti ijoolleen jiran hangamtu mana barumsaa dhufe. Hangam walgitiinsi isaa mirkanaa'e. Hangam ga'umsi isaa mirkanaa'e. Hangam immoo qisaasabni barnootaa salphate. Qulqullinni barnootaa hangam mirkanaa'e jennee ilaallu wannoo guddaadha jechaadha. Chaalenjii yookiin immoo rakkoo guddaa ture jechaadha. Qulqullinaa fi harcaatii damee barnootaaf dhimmoonni sababa ta'aa jiraniin hawaasatti dhiyaachuun hordoffii fi to'annoo gaataayisuu dhabu akka ta'es kaasaniiru Dr. Tolaa Bariison. Kun ammoo kan furmaata waraa argatu gaafiin dhaqqabamaa yoo furmaata argate qofa akka ta'ellee ibsaniiru. Bulchiinsi gandarratti jiru sun cimuun isaa qaqqabiinsaaf falata'a jechaadha. Tokko kana tokko uummata sosochoosee waan san gochuu danda'a humna misoomaa sosochoosee gochuu danda'a. Wanni mootummaan immoo xiyyeeffannaatti kennu akka kennu taasisuu danda'a kanaaf bulchiinsi gandaa kuni qaqqabinaaf baay'ee baay'ee falata'a jechaadha tokko. Inni lammaffaan immoo hirmaannaaf ijoolleen ganda san keessatti mana barumsaa umriin isaanii gahee mana barumsaa dhufnee yoo jiraate gara mana barumsaa akka dhufan kakaasuuf falata'a jechaadha. Aanarra teessee mana barumsaa hordofuun irra akka ta'e yeroo baay'ee. Namni immoo gandara jiru suni maal gochuu danda'a ganda mana barumsaa hunda san deemee achi keessa jiru san laalee dareen barnootaa kan qisaasamne. Dareen barnootaa hojiirra akka oolu gochuu hin danda'u jechaadha. Caasaa damee barnootaa gara gandaatti siqee humna guutuun hojiirra oolchuudhaaf keessumaa immoo dhiyeessii tajaajila bu'uuraaf oolaniif hagam qophiin gahaa taasifameen gaaffii birootiin hawaasichoo caasaa haaraaf deeggarsa akkamii gochuu qaban gaaffii isaaniif dhiyaateef hoogganaan biiroo barnootaa oromiyaa Dr. Tolaa Bariison akka dhaamsaattis waan jedhan qabu. Wanti amma immoo ati jettu kun dhawaataan guutamaa deema jechaadha. Gandi suni ibsaa akka qabaatu waan adda addaa akka qabaatu meeshaan akka guutamu naannoon. Hojiin guddaan naannoon hojjetu keessaa tokko humna jara kanaa cimsuu fi hoggansi sadarkaa uummata xaanee jiru sun baay'ee humna qabeessa akka ta'u hojjenna jechaadha. Ijoolleen isaanii keessaa ba'anii guddatanii deebi'anii isaan tajaajilan ofitti simatanii akka gargaaran hojii isaan hojjetan keessatti deeggarsa isaanii daran akka cimsan adaraan jechuun barbaada. Dhumarratti gaabarri barnootaa 2017. Kan milkii akka ta'u hin hawwaa.